tokko hin badde hoolota 99 dhiisee ishee takkitti badde sana barbaacha deemeedha. Maal deeme? Barbaacha deeme. Hin barbaade bu'ee sana boodatti hoolaa sana argate. Hoolaa sanas immoo fuudhee gateetti isaarratti baate. Gateetti irrattis baatee gara manaatti galee namootas waame. Kinoo hoolaan koo isheen badde sun argamteerti. Naa gammadaa jedhee gammachuu isaa ibsateedha. Inni kun fakkeenya tokkodha. Lammaffaa immoo saantimatu bade. Haati tokko saantima 10 qabdeedha. Saantima 10 keessaa isheen tokko mana keessatti badde. Ishee takkitti badde sana immoo mana keessa kosii jiru hunda isaa dharaddee qulqulleessitee barbaadde saantima takkitti sana argatte. Isheen kunis saantimni na jalaa badde sana argadheera gammadaa jettee gammachuu ishee ibsatteedha. Inni sadaffaan immoo namichi tokko ijoollee 2 qaba ture. Ijoollee 2 inni qabu keessaa inni quxisuun gara abbaa isaa dhufee yaa abbaa koo ga'ee koo naa kenni ani gara biraa deebi'an jiraadha jedhee abbaa isaa gaafate. Kana booda abbaan isaa deebi'ee waan mucaan kun kadhate waan mucaan kun gaafate ga'ee isaa qoodee kenneefi. Mucaan kunis ga'ee isaa fudhatee gara biyya biraa deeme. Akka barbaadeettis qabeenya isaa hiriyoota isaa wajjin balleesse. Ittiin dhuge ittiin bashannane qabeenyichis hin dhume. Biyya inni itti bade sana keessatti akka tasaa hongeen waan mudateef mucaan kun beela'ee galee gaafa kana immoo gara namootaa deemee beela sana ba'uudhaaf gara namoota qabeenya qaban nyaata sana nyaachuudhaaf gaafa deemutti abbaan